يوخ ياتي نور دفاتي نيجرا يا دهي سان كومنتي يلا تغرسا يو يعني كو سيني في لايك شير غدا ويليو تا سيسن برا برا نيجا اكسما مو يموني يرو جل قواسي سرا يوتيوب شانال هي ادوسا زبي سبسكرايب ادو جتو ديم دو سنتو كودان ملتو بالبلاو تو تاس فيديو كرا غرا يوم بي تي دفي سين برا غو دندا ورون دورا نولي تورتا انغلتو مال فادا اسرت وانت نجهچو بربادو غرسن تا فيتيو غودي بو شمرن بي عربا خيس سون ديم نوف مالي wani biyya namaa keessa jiraannuuf maali maaltu maatiifaadhaaf abbaa keenya irraa nuuf fageessa akkasuma ammoo warroonni lammii biraa waliin jiraattan maal godhuu qabdan kan jedhudha yaanni fi hanga dhumaa akkan hordoftaa irra deebi'ee irra isin gaafadha egaa hordoftoota kiyyaa wanti irra qabadhee dhufe ergaan jabdu warroota lammii biraa bira jiraniidhaa fi warra kaayoo fi dagatee akkuma arge ta'uudhaa fi nuti gaafa biyya baanu maatii keenya jijjiirree of jijjiirree jiraachuudha. ilmaan keenya akka nu jijjiiramuuf akkasuma ammoo haadha abbaa keenya rakkoo keessaa baasuudhaaf kanaaf gara biyya arabaa imalle malee namni heeruma dhabee gara biyya arabaa imalu hin jiranitti hin fakkaatu ammoo erga gara biyya arabaa imalanii jaarsaa fi bangaalee fi jinnii jala deemu wanti nama argisiisu tokko rakkachuudha lama mallaqaan sobamuudha sadii ammoo lubbuu fi gadi qabuu dadhabuudha kanaan sadii irraa bilisa ta'uuf maal godhuu qabna. warri ammoo lubbuu fi qabuu dadhabanii bakka hamahamaa jiran maal godhuu qaban isa jedhuudhaa fi jalqaba irratti kaayoo keessan irratti ciniintanii jiraachuu qabdani haadha abbaa keessan waan isaan isinitti dadhabanii isin guddisan dadhabbii haadhatiyyee hara baafachiisa abbaa kiyyee hara baafachiisuu qaba jettanii warri gara biyya namaa dhuftan kaayoo keessan isa irratti ciccisanii osoo abdiin kutatin akka jiraata isin gaafadha. inni biraa ammoo warroonni yeroo ammaa suuraa fi viidiyoon garaagaraa keessan bangaalii fi pakistaanii fi hindii fi maalii bira jiru wanni godhuu qabdan osoo nama bira jirtan san yookaan waliin jirtan sanii wali hin dhabin dura daftanii suuraa fi viidiyoo san keessan harsiisuu qabdu jechuudha. maaliif yennaa yoo suuraa fi viidiyoon keessan hin haqamin gaafa isin mana sanii baatan hiree biraa argattanii heerumuuf yoo jettan suuraa fi viidiyoon sun. onlaayinii irratti gadi dhiifama booda hamileen jireenya keessan guutuun isin dhama hamileen keessa isin dhama jireenya keessanis isin dukkanaa'aa deema hanga feeta abbaa manaa gaariitti heeruma keessa keessan fayyaa hin argatu jechuudha. wanti kun mudannoo baay'ee qaba shamarran biyya namaa kana keessatti abbaa arganitti heerumanii jiraatan gaafa gara biyya isaanii deeman bultii ijaaratan bultii isaanii irratti miidhaa hamaa geessa yeroo ammaa. namni kamuu teknoolojiin guddatee jira sooshaal miidiyaa fayyadama toora sooshaal miidiyaatiin namni si jaallatu gaafa si dhabee akka barbaadetti gasi dhiisaa jechuudha. gaafa kana abbaa mana keessaniifis mi'aa hin qabdu dhala keessaniifis fokkataa deemtaa jireenyi mana kee keessa sitti dhadhaa deemaa xiinsammuu kan qara biyya namaa mana namaa keessatti miidhamte san daran si miidhaa jechuudha keessattuu shamarran musliimaatiif dhaamsi kun kanaan barbaadu warroon amantii biraa qaban akka amantii isaaniitti jiraachuu danda'u waan ta'ee fi munkin rakkoo qabaachuu dhabuu danda'a haataatu garuu akka amantii kamiitittillee haa ta'u. gaafa biraa galtee nama biraa waliin jireenya ofafoo jiraadha yoo jettee miidhaa guddaa sirraan gahuu danda'a kana irratti fakkeenyi tokko isin kaasa gurbaa wayii intala biyya arabaa kana irraa fuudhuudhaaf biyya alaa irraa ameerikaa irraa janaajanee gale gaafa isii fuudhuuf walii galanii maatiillee dhaqee ni kaayyadhatee waan hunda fixatanii mana tokkochatti galanii furuusuu isii ficcisiisuuf osoo waliin jiran sooshaal miidiyaa kana irratti jaalallee isii suuraa dura yeroo waliin turte. viidiyoo yeroo isiin duraa waliin turte gadhiise egaa yeroo kana argu hedduu rifate amma namoonni gariin shamarran gariin waan keessa taran ni dhuffatu yoo rabbi nama sattariin malee yoo rabbi nama sattari malee ni salphina guddaadha. booda gurbaan sun kan waliin duraan ture gadi dhiise erga isii biraa dhabe erga isii san gadhiise namichi abbaa manaa yookaan jaalallee isii kan dhufee nikaa godhatee gara biyya biraa fudhatee deemuudhaaf waliin pirosoosii fixaa jiru. waan takka osoo ittiin dubbatiin akka manaa baheen boolee maldhaqee biyya ameerikaatti deebi'e achirraa bilbileeti aniifati walii arginu nagaatti jedhe isiin gaafa duraa haadha isii talafeen cabde tan humni isii dhala isii irratti cabde tabeellii fi rakkoon biyya keenyaa isii darare jijjiiruudhaaf biyyaa baate gaafa biyya namaa deemtu ammoo akkuma nama tokko dogongortee jiraatte erga jiraatte ammoo jireenya isii san keessatti dukkana guddaatti ta'ee jechuudha.
kanaaf intala san gurbaan biyya alaa deeme ansi hin barbaadu jedhee waan hin barbaanneef itti hime intalti sun of ajjeesuu dandeetti dhiisuu dandeetti hin beekamu guyyatu namatti dukkana keessattuu laal isii sargii godhattee osoo homaa hin turin nikaa godhattee osoo himaa otoo hin turin jireenya haarawa eegale jettee isii qalbii gammachuutii hin jirtu wanni sun irra raawwata kanaaf shamarran kennaa dhaamsi kana irraa waa barattan yookaan of yaadattan jedheetti abbaa feetan bira jiraadha abbaa feetan jaalladha suuraa fi viidiyoo waliin hin ka'ina kanas waan biraa irraa of qabu yoo dadhabdan suuraa irraa of qabu dadhabdani viidiyoo irraa of qabu dadhabdani kun dhalee dhala isaa gataa deema amma intalti tunis deettee ilmeesii abbaa manaatis geete isiinis geette waa hedduu haasa'ama waa hedduu jira biyya namaa kana keessa. Kanaaf hamma dandeettanitti kaayoo keessan galmaan gahaa yoo heerumtanis ijaarsa boruunuu ta'e heerumaa oromoo keessanitti haa isin nyaatee illee badu haa isin irraa fixee illee badu isuma wayya jechuudha. Amma itti aansii ammallee fakkeenya biraa hoo isin kaasaa muudannoo ajaa'ibaatti obboleettiin teenyata akka Saudi Arabiyaa kana keessa jiraatti arabatti heerumtee erga heerumtee akkamiin akka mana sanii baatu wallaalte. Gaafa duraa irraa fayyadamuudhaaf mallaqa isaa nyaatteetti fayyadamuudhaaf isatti heerumu egaa kaa'innis qaruu ta'edha ilmi namaa yeroo hunda namaa hin gowwoomatu wal himan isaanis wal barsiisaa kun waa dhagaa oolu kan isaanis waa dhagaa oolanii fuudhee gurbaan maatii fireesii kan biyya kana jiru wal barate amman gatti heerumte waggaa lama fireesii na barsiisanii warra iqaamaa warra kaayyummaa biyya kanaa qaban fireesii isaanii barsiiste isii amma yeroo mallaqa isaarraa quuftetti jalaa baduuf yaadde. Jalaa baduuf eessa abbaa isii baddiree eessaan gara haadha isii galtiree egaa ka'a innis warra ajjiru kanarra miidhaa geessa waan ta'eef haala saniin rakkoo san keessa galtee akkanarra akkattee ta'aatu jechuudha. Wannoonni akkanaa faayidaa yeroo saniif isiniif waan bu'aa argatte isiniif fakkaata malee booda miidhaa guddaa isinirraan gaha. Haadha teessan dhagaa baattee muka baattee isin laphee baattee isin guddiste yaadadha. Namni kamuu dureessi biyya kana quufee quufni biyya kana fide hin jiru hin kijibna malee ofirra dhaabbanna malee hanga fete eeyyan namni guyyaa keessa duroomee maatii hiyyoomuu danda'a guyyaa keessa argatanii dhabuu danda'u garuu namni kamuu durummaa itti ta'e ka biyya kana dhufu hin jiru. Yoo natuuf qabdee mataa kee gadi qabattee dalagattee jireenya mataa kiyyaa maatii kiyyaa ni jijjiira jettee. Namumaa gadi taatee kaayoo kee ifaa kee boruu ifa fuullaalaa yoo deemte dukka nama keessa jirtu yoon tuffatte kan rabbitti na baasutu caala yoo jette bakka guddaa gahuu dandeetta gaafa biyya keetti galte gammachuudhaan bultii gammachuu ijaarrachuu dandeetta kanaaf shamarran keenya bakka jirtanitti hamma jirtanitti uftisaa isiniin jedha rabbiin nu haatisu hunda egaa kana kanumaan jedha yoon dogongoreef na ufolchaa. Yaanni kiyya kun nama hedduu ni fayyada yookaan immoo nama hedduu irraa baratu jedhee abdii qaba. Irra deebi'ee kan isin dhaamu namoonni nama akkanaa bira jirtan suuraa keessan viidiyoo keessan nama biraa haxxan malee nama ittiin waliin jiraatan san ittiin walii hin dhabina. Kan suuraa itti argitanis kan viidiyoo keessa itti argitanis kan qaamaan bira dhattanii viidiyoo isin waraabbame illee gaafa achi deemtan gadhiifame hamileen keessa akka hin tuqamne jireenya keessa akka isinitti hadhoofne. Viidiyoo fi suuraa keessa hamma dandeettanis sobaa keessa haqa biraa deema isa duraa ammoo inumaa waraabbamina suuraa waliin hin ka'ina kana fakkaata dhaamsi kiyyaa akka ergaa qabus abdii qaba namas akka fayyadu abdii qaba garuu ammoo sheer gochuu hin dagatina yoon dogongore yaada keessan koomeentii jalatti na barreessa obboleeyyan kee kan akkanaa hin isaanii citeellutti isaanii ta'ee maxbaka keessa oolan. Akka hamileen keenya walii gala dhahamu waan beekuuf waan kanarra haasa'e abshiira warri shamarran biyya arabaa jedhanii sababa shamarran muraasaatiif maqaan keenya arrabsamus homaa miti caalaa rabbi biraa qulqulluu ta'uudha ilmi namaa homaata kanullee godhuu hin danda'u homaallee nu godhuu hin danda'u kanaaf shamarran mana arabaa keessa jirtan abdii hin kutatinaa. Jabaadha kaayoo keessa irratti isin eenyuyyuu oli malee eenyuyyuu gadii miti warri badii dalagu biyyaallee maatii birallee taa'ee badii ni dalaga. Hamma dandeenye wal haa gorsinu wal arrabsuu dhiisne wal qeequu dhiisne wal haa jabeessinu hamaa tokko namarraa ergin eebbii nama sanii haa dhoosinu wal haa sassarru dhugaa dubbachuudhaaf wanta darbe irra deebi'ee namni keenya baay'inaan kaasa wanta naan ragahe hiriyyaan xiyyaarraa barachuu qabdi. Wanta anarra gahe yookaan nama biraarra gahe akkuma fidee amma yaada kana isiniif gaheen irraa akka barattaniif malee yookaan faayidaa yuutuubii kiyya qofaaf miti jechuudha. Irraa baranne yoo jenne nu hunda fayyada. Soo hunda keessan akka irraa fayyadamtan abdii qaba. Hamma dandeettanitti nafsee teessan gadi qaba. Rabbiif bitama amantii keessaniif bitama amantiin kamuu kabadii dalagii jedhu hin jiru natti fakkaate yoo dogongoruu baadhee
bakka jirtanitti rabbiin isin haa tiisu jireenya abdii keessanii ifaa keessan boruu harkaan ofirratti hin